Sagantaa keenya kan har'a irratti dhiirri goota ta'e tokko amala akkamii qaba yookaan dhiirri shamara ficcisiisuu danda'u dhiira akkamiiti kan jedhu kan ilaallu ta'a. Chaanaalii kiyyaaf haarawa yoo taatan subscribe like gochuun hamma dhumaatti nu wajjin turuun barnoota irraa argattu. Walqunnamtii saalaa irratti dhiironni ilaalcha addaa qabanii qaama saalaa isaa ishee keessa seensisee waan baaseef qofa shamara gammachiisuu waan danda'u itti fakkaata. Sababii kanaan dawaa garaagaraa fudhachuun walqunnamticha dheeressuuf yaaluun dhiirota kan baratamedha. Dhiironni tokko tokko immoo wanti guddaan tapha walqunnamtii saalaa dura siree irratti godhamu yookaan ishee tuttuquu fi ishee qaqqabuun qofa gahaadha jedhanii yaadu. Akka waliigalaatti dhiirri tokko yeroo walqunnamtii eegalu akka ishee gammachiisuu danda'u guutumaan guutuutti erga amanee booda maal gochuu qaba kan jedhu kan ilaallu ta'a. Inni duraa ishee gammachiisuuf qofa seeksii gochuu hin qabu. Dhiirri tokko jaallee isaa gammachiisuun barbaachisaa akka ta'e ifaadha. Garuu yeroo ishee gammachiisuuf qofa seeksii gootanitti humnaan fayyadamuu fi akkasuma wal dhungatu harma ishee tuttuquu fi wantoota walqunnamticha mi'eessuu danda'an irratti hin xiyyeeffannu. Guutumaan guututti qaama saalaa keenya qaama saalaa ishee keessa seensisuu fi baasuu yookaan yeroo kana dheeressuu irratti xiyyeeffanna. Yeroo walqunnamticha daddaffiin ishee qofa ficcisiisuuf gootanitti daftanii jiksuu dandeessu akkasuma qaamni saalaa keessan dhaabatu diduu fi jiksuu danda'a. Sababbiinsaa ishee gammachiisuuf qofa yeroo gootanitti miira seeksii keessa hin seentanii akkasuma mi'aa qaama saalaa ishee dhandhamuu hin dandeessanii. Sababii kanaan qaamni saalaa keessan hamma isin barbaadan walqunnamticha raawwatuu hin danda'u. Kanaaf isin lachuu miira wal fakkaataa fi mi'aawaa keessa seenuun ishee tuttuqaa fi dhungachaa akkasuma fiixee harma ishee sukkuumaa arrabaan ta'uu danda'a. Akkasuma qaama saalaa ishee qubaan tuttuqaa fi rirrigaa yeroo isheen ho'itutti suuta qaama saalaa kee kan ishee keessa seensisuu fi baasuudhaan ishee gammachiisuu fi mi'aa walqunnamtii saalaa isheen barbaaddu irra geessisuu dandeessa. Akkasuma immoo goota ta'uu ni dandeessa. Inni lammaffaa dhiira gootaa fi beekumsa saalqunnamtii qabu qinxirii shamarranii eessa tuqamu akka qabu kan beekuudha. Qinxiriin shamarranii harki guddaan bakka wal fakkaataatti argama. Shamara tokko tokko qinxiriin isaanii kan ol bahee fi kan mul'atuudha. Garuu shamarran qinxiriin isaanii xiqqoo fi hin mul'annes ni jiru. Kana sensitiivitiin ishee eessa jiraa kan jedhu beekuun barbaachisaadha. Shamarran kittaan naman yookiin qinxiriin irraa murame bakka san waan tuttuqamaniif qofa miira keessa seenuu dhabuu danda'u. Kanaaf eessa yoo tuqe miira keessa seensisuu danda'a kan jedhu beekuun dhiira goota ta'e irraa kan eegamuudha. Kanaaf hidhii qaama saalaa ishee tuttuquun yookiin suuta qaqqabuun yoo eessa tuqe miira keessa galtii kan jedhu ilaaluu fi jaalleentee eessa yoo tuttuqamte akka feetuu fi eessa yoo tuttuqamte akka itti tolu beekuun barbaachisaadha yookiin miira ishee hubatuun barbaachisaadha. Qaama saalaa ishee tuttuqaa, hidhii qaama saalaa ishee tuttuqaa, harma ishee tuttuqaa, yeroo qaama saalaa ishee tuttuututti eessa yoo tuutu itti tola kan jedhu beekuun kan sirraa eegamuudha. Kana beekuun immoo salphaadha. Hargansuu ishee laaluudhaan yookaan qaamni ishee yeroo hollatu yookaan yeroo kirkiru beekuu dandeessa.
يوكان شامران يرومي ركي سغلنيتي دوغدان اولجدو يوكان مو ستيمتانو في سيونغاتو تاو دندا يروكانتي اكايشين ميركي سغلتي في بكي اتي توقاجرتسون اكايشيتي تولي بيكو ني دنديسا يروكانتي والكونمتي جايغلو ني دنديسا ايشيس فيقسي سوفي ميرمي اوا في هندغتم نكي سسينو ني دنديسو والكونمتي سالا بريدا في هندغتم نغدو ني دنديسو إني سدفان شامران يوكان جالين تي مال أكافيتو بيكودا يرو هدو ديروني قوان قام سالا شامراني وان توكان قفاف وان إسان غمتشيسو دندهان اتفاق كاتا كيساتو شامران كتان نمن إيسا يرو توكامن اتطولا كنجرو بيكو في إشي وجي مريعتون باي فيلتا ما في دير برات إررا كان إيغا مودا شامرين كتانتي كامسالا إشي رو توك أمتوتي فدي هامتوكو أغر سيسو دن ديسي غروك وباكيسان كامسالا إشي كيسا تيكو سين سيسون غاما قباتين كوباكينيا تيكو أولجابسون يرو ريغنوتي ميرا أجائبا في يساكن دي مراسا كيساتي ساكن دي كورشاني هنگا دي دما كيساتي أكيشين دنگالا سوفي إشي في چيسي سوني دن ديسو أكاسوما غوطة إشي في إيرا يومو إشي براتي هندگا تمني تاوني دن ديسو إني أفرفان إيرا في لطما في إيرا غوطة أكاسوما إيرا شامرانيف باكا كنو تاو يوبر بادن إرغا ورقو نمتي سالا غوطاني بودا شامرري ديستاني هندي مينا يوكان فول إيرا هنگارا غالينا ديروني توكو توكو إيغا ورقو نمتي جيساني بودا يوكان إيغا وان بربادن أرغتاني يوكان ميرا بربادن سن إيغا ميئفتاني بودا شامرة إرى غرغلو أكاسوما عمل غرغرا أرغيسيسو إشي لولو في يوكان أرابسو تهو دندها مير أكنا كيسا إيروني هدون عمل أكنا أرغيسيسو كوني عمل بدا في شامران أكا إسين هنجال لنفي ميرا إشين إسيني قبدو أجيسو دندسو كناف إيروني إغاول كنم تيسالا كيسي تاني بودا عمل جنجي جيرتنا إشي أنغتون إشي حمتون إشي وجرفو أكاسوما أكاشي جالتني في باقي كونيكي ستو ديرافي شامران يوكان جاليوان بولتيكي سجرانيف يوكان ورا والفورانيف أكا قرساتي كانسيني كنو إيغا والكون نمتيكي ستاني بودا عمالا أداهين أرقسيسينا عمالا يرو والكون نمتيكي إيغالتن أرقسيستان سن إرغا والكون نمتيكي فيتاني بودس عمالو مسان اتفوفو قبضو يرو إيغا كا كبايوم توتا في داوت توتوكو ساقان تاكي يكن هر آسر رات تمورين جرا أكا إرابارتن أبدين كبا غافي كمو يوكن كباتن تي من تي إرناف كايوني دن ديسو غافي كيسان توكو توكون إلالا غافي كيسان يفيس ديبي غاتي كبادن كان اسنيف ديار دوتاها وروني چانالي كي يفارو تاتن سبسكرايب لايك كوچون ماتي نفتاجة چا فايار قدا فايان دبنا